Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabboona abdii sabaa. Duraan dursinee assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoodha warri as jalatti argamtan gaa seenaadha gaa ashamaa harka fuune jenneerra kanaan oduu kiyyaan jalqabuun duratti seenaadha har'a oduu jabduu takkan harkaa qaba itti seenaa hirmaadha saba keenya biraan gaha oduu jajjabduu keessa hajoollee bosona jirtuuf fi hajoollee mana hidhaa keessa jiraniif waan jabduu ta'ee takkan qabee dhufee jira kanaaf itti dhihaadha gaa kanaan boodas sabni keenya ummati keenya manguddoon teenya qeerroon teenya maal godhamaa jirti maalirra jirti wanni callisameef kuni maali waan jedhu waan callifamee jirus icciitii wahii qabadhee dhufee jira kanaaf itti seena gaa isin seentan malee haasa'uun sin hin ta'u kanaaf seena itti hirmaadha tuni oduun oduu jajjabduudha gaa mee seenaa sinin jechuun barbaada obboleeyyan kiyya hangasitti mee waa tokko sin afeeruu barbaada hanga namni dhufutti ani immoo jawwaalli kiyyaahu gartee rakkatee jiran shabakaa haa ta'u waan isaa hin beeku baada daqiiqaa 25-30 tahee ufumaa cufata hangasitti gaa waan takka dubbatuun barbaachisaa waan ta'eef ummati keenya warri agartee seentanii jirtan sheer godhaa ummata biraan gaha ummata hafe biraan yeroo hunda agartee sheer godhaa isin agartee jechaan jira waan hin jedhuuf immoo waarraa argatuuf osoo hin taane namni keenya akka dhagahee waan kana irraa hoffalu yookaan balaa itti deemaa jiru kana akka irraa hoffaluuf kan agartee iyyee jirru kanaaf wal bira dhaabbatuun barbaachisaadha itti hirmaadha ummata hafe biraan gaha kun dirqama keessani hiriyoota kiyyan baana silaa asuma keessa diina baay'eema jira gaa diinni sheer hin godhu diinni yoo ta'e haasuma kiyya dhaggeeffateeti yoo arraba barbaades na arrabsee baha malee sheer hin godhu gartee diinni kanaaf warri immoo gartee sabummaa isin dhagahamuu saba keenya biraan sheer godhaa gaha isin jechuun barbaada hangasitti mee tapha tokko sin afeera itti hirmaadha bilbila
Sena boleh yakin. Sena. Hayyeega obboleeyyan kiyya Muhammad Saidis galata qabdaa galatoomi jennaani gaa isaafillee asumaan dhaamsa tokko dabarsaa fi jaala kiyya yeroo gaafa jabduutu saba kee bira dhaabbatu turtee qabsaa turtee ammas dagatamteerta gaasi gartee ummati Oromoo si dagatuu keetiif gaa dhiifama ani gama kiyyaa dhiifama si dagannee jirra kanaaf ammas mee eessa jirtaa bakka jirtu uf mul'isi kanaaf sabi Oromoodha akkasi bira dhaabbannu tokko tahaati wal jaaraa keessaahu taphattooti walloodha baay'eetu jira wal dagannee akkuma ummatichaadha wal dagannee wal gannee jirra kanaaf isinillee bakka jirtaniitu wal jaaraa tokko taha saniin booda bakka jirtan gaafa isin agarre nuillee isin yaadatuu dandeenya kanaaf qabsoo cimaa geggeessaa turte atilleen qabsoo hamaa qabsoo hadhaahaa gartee geggeessaa turte kanaaf galatoomii siin jenna gaa oduu har'a qabadhee dhufe sii dhiiroo maali namtichi hin seenu gaa ani gaa seenu dhabaatu dubbatuun kiyya hin oolu har'a oduun akka biyya keessaa nu qaqqabdetti oduun miliqxee masaraa mootummaa Burshaa Kamisee godina Walloo Burshaa Kamisee keessaa as baatetti akka jettu jedduu kana guyyaan afur kanatti shira adda addaa dalagaa jiranii warri kaadireedha warri biltsiginnaadha warri nama nyaatu shira baay'ee dalagaa jiranii walgahii tokkotti turanii walgahii sun maali waan jedhu irratti waan achi keessaa as baatessanii hima itti dhihaadhaa mee dhiiroo maal taatan itti dhihaadhaa nuyi itti dadhabnee itti laffaanee haasaa finnee dhufnaa oggaa finnee dhufnu akka sabi keenya dhagahuufi keessaahu sabi biyya keessa jiru ka biyya alaa dhiisi ka biyya keessa jiru akka dhagahuufi dhagahee akka itti fayyadamuufi akka diinni isaan injifatuu hin dandeenye godhuudhaafi halkanii guyyaa eelaa jirraa kanaaf ummati keenya immoo warri biyya alaa keessa jirtan warri na hordofaa jirtan waan kana sheer godhaadhaa ummata Oromoo cufaan naaf gaha kana yoo goone malee hin ta'u haasonni gartee haasonni tokko oggaa dhufe
haasonni tokko maaliif biyya keessatti haasonni maalii barbaachisaa? Wanni inni barbaachisuuf sabi keenya tokko akka diina jalaa bahuufi sabi keenya tokko akka nu jalaa hin duune sabni keenya akka hin miidhamne kan bosona keessa jiru akka hin miidhamne kan mana keessa jiru akka hin miidhamne kanaaf jenneeti kan halkanii guyyaa iyyaa jirru. Kanaaf ummati keenya keessa keessaahu sabboonaa fi sabboontuun isa kaan dhiisi diini diinuma sabboonaa fi sabboontuun yeroo nuti dhufnee haasaa tokko isiniif finnee dhufne haasaa san bittimsaadhaa saba keenya biraan gaha. Kun dhaamsa kiyya jechuudha. Har'a maaltu har'a gadi bahee yoo jettan guyyaan har'aadha. Wanni isaan guyyaan afur kana walgahiitti turan warra bosona keessa jiru kana akkamitti balleessinaadha. Isa mana keessaa xumurataniiran. Isa mana keessaa TV agartee dhugaa dubbatu. Isa akka OMN'dha. Isa akka wayyaanee haarenna Tigraayiidha. Kaan kana cufanii akka nami gurraawwaa takka hin dhageenye akka iji isaanii isaanuma qofaa laalu akka gurri isaanii isaanuma qofaa dhaggeeffatu godhanii jiran. Sa'a 24 Abiyyi Ahmadittuu TV LTV irrattis Waaltaa irrattis warruma biltsiginnaa faarsu malee warri biltsiginnaa komatu hin jiru. Televiziyooniidhaan ummati laaluu dhiisee jira. Ummati biyya keenyaa yoo amma bilbiltee gaafatte mootummaa hammana mishaadhaa hin agarre jedhan. Kanaaf har'a wanni isaan karooraan gadi bahan jaroota bosona keessa jiran kana akkamitti qabnaa? Abbaa haadha qabuu qabnaa. Obboleeyyan qabuu qabnaa. Isaan gaafa qabnee isaan mana hidhaatti dararre isaan harka kennuu dandahanii jedhanii shira akkanaadhaa gartee hidhanii jiran jechuudha. Shira akkanaa hidhanii jiran. Hajoolle warri asirratti na hordofaa jirtan wanni isinii dhaamuu barbaade hajoollee teenya akka hin dogongorre. Warri inni jaarsolee fi jaarsii fi jaarsoleen rakkatanii jiranii gurri isaanii akkuma isinii hime jecha isaanii malee waan biraadhaa quba hin qabanii. Kanaaf hajoollee bosona jirtu tuni akkamitti akka diina jalaa baatu dhaamuuniif dirqama waan taheef dhaamsa kana biraan naa gaha. Keessaa warra biyya keessa jiru hin baana. Warra biyya keessa jiru wanni godhuu qabdan mootummaan gara biraatiin amma bifa jijjiirratee ummata keenya kan mana keessa jiru bosonatti naquudhaaf qophaa'ee jira jechuudha. Eengadda mana guban ta'uu fidide irraa diigan ta'uu fidide bosonatti dhaqanii lolan akka isaan yaadan ta'uu fidide jechuudha. Amma hoo maaltu isaanii wayya? Akkam godhuu qabna waan jedhu irratti dubbatanii xumuratan jiran jechuudha. Kanaaf warri haadhaaf abbaan kan ilmi keessan bosona jiru akka hin dogongorsine. Silaa agartan isa harkaan qabatan akka mardiin ajjeesaa jiran. Isa harkaan qabatan akka mardii itti agartee ilaali summii itti waraananii akka nama isaaniif yaaduu agartee tahanii waan isaan godhaa jiran agartan jechuudha. Umar Abdallaa irratti isin gahaa jechuudha agartee dheengadda. Waan isaan Aliyyuu Husseefaa godhaa jiran waan isaan warra maqaa abaa'ootiin qabame waan isaan godhaa jiran inni isaan eegu isaanuma. Inni isaan hakkamus isaanuma. Nami gara fedhe oofus isaanuma jechuudha. Nami irraa dhowwuu danda'u tokko waan hin jirreefuu hajoollee bosona keessa jirtu tana irraa dhaabbadhaadha. Hajoollee tana hin kenninaadha. Ishiinuu nu harkaan dhumte ishima jirtu tana keessatti wal jaaraadha. Diina halkan dhukkee irraa kaasaa isiniin jennaa isinis calliftanii taa'uu jirtanii tokko tokkoon dhumuuf deemtanii amma numaahuu abbaa haadha kan kee agartee fuudhee sibiraan dhufee harka si kennisiisuudhaaf yaalaa jiranii isaan uf dura oofanii bakka isin jirtan hunda si quba qaban isaan waan isin dalagaa jirtan eessa akka bulaa jirtan eessa akka oolaa jirtan sin quba qabanii abbaa haadha kan kee abbeeraa kee obboleessa kee qabanii dhufanii akkuma dur godhaa turaatassan isaan uf dura oofanii ofuma akka agartee isaan fixxan ofuma keenya akka wal fidnu karoora akkanaatu bahaa jira. Kana quba qabaadha obboleeyyan. Kana quba qabaadha. Dubbiin tun dubbii hamtuudha.
abbaa kan kee hin dhootu xiyyiitiidhaani haadha san teeti ishiin dhufaa jirtu ishii hin dhoogtu akkam godhuuf deemtame harka kennuuf deemta jechuudha. Kanaaf bakka jirtanitti jijjiirradha. Leenca ta'a, qeerressa ta'a. Akka waraabessaadhaa boolla takka keessa ciisaa hin eelaa hin oolina. Akka waraabessaadhaa mandibbee takka keessa taa'aa hin oolina. Bakka jijjiirradha. Waan godhaa jirtan hin beektanii maaliif diinaaf akkanatti of kennitan. Bakka jijjiirradhaati diina ofirraa dhukkee irraa kaasa. Bakka jijjiirradha. Bakka har'a bultan boru hin bulinaa dhiiroo. Abboo lakkisaa. Dhiiroo lakkisaa. Amma dubbiin jabduun ishii warraatana jechuudha. Ishiin dubbiin warra agartee jabduun ishii warraatana warra keessan qabanii oggaa isinitti hin dhufan waan tahamuuf deemu hundi duubaan diina fuula duraan abbaa haadha keeti wanti tahamuuf deemu waa baay'ee yoo atillee dhahuu dhabde diinni dura abbaa haadha keeti biratti dhahaa yoo harka kennite yoo kennuu dhaabatte abbaa haadha keeti biratti dhahaa atis goguun kan kee hin taatu. Kanaaf of eeggannoo cimaa godhaati akka diina kana jalaa baatan karaa toshadhaa diina keessaniif bakka hin kenninaafi. Akkuma jedhe san osoo diinni nama bira hin gahin turaate dhukkee irraa kaasuun dhiyengadda oduman isinitti iyyuu fulaa keessan dhufee bakka isin raftan dhufanii diinni akkasitti hajoollee nu harkaa galaafate. Hamma ammaadhaa kun mucaan gaafsan dhahame mana hidhaa keessatti gartee buqqataahee innis du'uudhaaf wooma xiqqoon isaaf jechuudha. Hamma akkana taanu maaliif eegnaa? Rakkoon nuyi qabnu maali? Kanaaf wal quba qabaadha. Of quba qabaadha. Diina ganda keessa deemee isin basaataa jiru wanni isin calliftanii dhiiftaniif rakkoon keessan maali? Kana isinumaa fi isinumatti dhiisee jira. Kan lamataadha waa'ee Aliyyuu Hussein. Waa'ee Aliyyuu Hussein Aliyyuu Hussein ragaa sobaatiin itti guuraa jiran jechuudha. Hanguma ammaadhaa ji'a afurii hammana jechuu baata qabame. Ji'a 5 ta'u ji'a 4 ta'u akka kana jechuudha. Hanguma ammaadhaa wanni isaan kaahaa jiran ragaa dhabame jechuudha. Maaliifini ragaan kun namni tokko waa argu malee ragaa waan hin baaneef nama kijibaa akkanaa barbaadaa turaatan. Amma reefu kijibaa isa mallaqaan bitamu reefu argatan. Reefu argatanii ragaa itti baasuudhaaf kaleessa mana murtiitti dhiheessanii ragaan illee qophaa'ee wanni gootanii hajoollee baate Alo. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa. Alhamdulillah galata rabbiiti. Wallahi nagaa maal yaada qabda? Torga. Ayya. Ayya kuno ayya kuno yaada kan kee dabarfadhu. Maali amma maa hin dabarfattu tu? Halo? Bo? Maali hin dabarfattu re? Eega amma waraabaa jirre? Maali boo namni kana? Bilbilee kuma namaatu bilbilee boodan dabarfadha. Namni sodaattan hin bilbilina. Kuni ganda sodaati miti inni sodaatte hin bilbilin bilbila. Inni waan biraati bilbiltes
sa'aatii siif gartee hin qabu. Aloo boo waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayya kuno amma dabarfadhu kuno. Ayyaanni nan qabu. Seera keenya kan diinaa wajjin firoomeen hin barbaadu kanaaf murannoon uummanni mana hidhaa jiru murannoon isaanii sun fakkeenya isaaniif ta'uu dhagaa. Eewwa. Hayya. Isa kana fa'aa ilaalanii murannoon isaanii sun isaan warra diinaa wajjin fira dhiyeessa barbaadu kanaaf murannoon bahuu fi qabdi. Isaan harka yoo hallachiisu barbaadan qoonqoo fi dhawweedhaan osoo sodaatin lubbuu isaanii kannanii isaanii jecha isaan deebi'ee diinaa wajjin fira barbaadu kana. Kun isaan wanni ta'aa jiran isaanumarraan kan diinaa wajjin deemuu jiru kanaati akka irraa gorsaniin isaan kanaaf dhaamuu barbaadu. Hayya galatoom jaala kiyya. Hayya. Halo. Hayya bilbila. Kanaaf obboleeyyan kiyya gaa ragaa sobaadhaa itti qopheessanii kaleessa akka sobaan itti ragaan bahamu qopheeffatanii mallaqaan bitanii dhiyeeffatanii jiran jechuu kaleessa. Garuu hajoollee baatee namtichi poolisichi amma gurraachi kaleessa baatee irraa dhufee itti ragaa bahuuf deemu kun ani baates waan natti hin fakkaanne garuu meequba qabaadha hordofaadha waan isaadha qeerroo biraan gaha qeerroon warri sabaa quuqama qabu warri agartee sabboonummaadhaaf agartee sabboonummaa onnee dhugaadhaa qabu jara kana agartee jara amma sobaan ragaa nurratti bahuuf deemu jiran kun diina guddaa diina isa aduu guyyaadhaaf afaan baanee deemaa jiru. Yeroo ammaatti hundinuu bitamee bilisiginnaa ta'eera. Aloo. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah galata rabbiiti akkami. Itti hirmaadhu kunoo itti hirmaadhu. Anaafis gaafidha maaliif rafne kan jiru. Sanna chumatti ifnee gaafii hundaa qeerroo walloo fi fadhaaniitiif lafa manarraa eegaleeti. Dhuga. Dhaamsan qabu gartee kaabinoota godina wallootiif jechuu dhaamsan qabu gartee akka nam tokkotti dabarfachuun barbaada. Itti fufi abshir. Uummanni har'a gartee akkatti akka bineensatti bosona keessatti barbaadanii lubbuu isaa wareegutti jiru obboleeyyan isaanii kan kaleessa fuuldura dhaabbatee biiroo isaanii keessatti jiran kana. Gaaf gartee uummanni kun maqatee gartee har'aaf harka dhabuufi jirtu mitteenyan gartee of dura ergiteeti gaafa gartee uummanni kun kanarraa maqate yookiin ammoo yoo abdii uummata kanaat achi jiran isaanuu gartee kabalaadhaan wambarii jala dabarsan osoo uummanni kun jiraatu dhabe uummata kanatu kabaja isaanitti godhe silaa har'a gartee. Dhugaa wallahi. Waggaa darbe fuuldura isaanii dhaabbatanii jechuudha. Galata darbe san irraanfataniitu har'a obboleeyyan isaanii gartee kan aangoo isaanitti kenne warra har'a isaan nyaatutti jiran kana isa kabaja isaaniitiin bakka san jiran kabaja kana irraanfatan. Sodaataa ture kan gartee isaan mataa isaanii ol qabachiise qeerroo har'a nyaatamutti jiran kana jechuudha kan hedduu diina rifachiisaa turan warra har'a nyaatamutti jiran kaan malida turaatanii jiran akka gargaraa'etti rafuudhaa hin uuma bari'aa garuu seena dhaabbaa jechuu gochi isaan har'a nurra dalaguu jiran
seenaadhaaf barreessinee kaawwannaa tarii yoo kan of hubatan taate waan kana gartee atattamaan dhaabuu qaban kan hidhame gartee kan qaban Aliyyi Hussein badii takka malee barreessaa adda bilisummaa Oromoo sabni walloo ababa takka malee badii takka malee mana irratti raarfamaa jira eega qabame guyyaa takkitti kaleessa mana inni kun akkanumaan badii takka malee irratti ragaa ba'uudhaan gartee diinni yookiin ammoo nu fakkaate lippeenyota dalgoo yookiin amaarri dalgoodhaan nu iraarsaa jiranii garuu kun seenaadhaaf ta'a. Jiran akka dukkanaa'etti nafuu gaaf tokko numa nurraa bari'aa tarii immoo yoo kan of yaadatan taate waan kana of duuba deebi'uudhaan obboleeyyan isaanii akka diinatti akamtuu dhiisanii shiranii seenyonni olirraa achumatti dhaabuu qaban gartee dura dhaabbatanii. Dhugaa. Immoo gartee shiranii seenyotaa kana hojiirra hojjinaa yoo jiran garuu boru gartee oolteen bultu jechuudha yeroo muraasa keessatti arguuf ta'ani. Shirafatu jiran kanan seenyota wajjin murratti jechuudha. Gartee abdii biyyaa kanarra akka bineensatti. Itti fufi shabakaadha. Hayyee shabakaan adda kutee naaf fakkaate gurbaadha. Dhaamsa gaariidha. Dhaamsa gaarii keessaahu maaliif rafne isa jiru irratti nuyi rafneerraa. Eeroon biyya keessatti rafee jira waan jedhu dhugaa baana bakkuma hundaa rafneerra dhukkubbii obboleessi kiyya dhukkubsatee anatti dhagahamuu dhiiseera dhukkubbiin kiyya sitti dhagahamuu qaba dhukkubbiin kee anatti dhagahamuu qaba waliif boo'uu qabna wal bira dhaabbatuu qabna yeroo gammanne waliin gammaduu yeroo gaddaa waliin gartee gadduu qabna malee tokko gammadee gartee tokko nyaatee tokko buluun hin taatu waan jedhu galatoomi jennaan jaala kiyya hayyeegaa. Waa'ee isaa Aliyyi Husseenitiin deebi'a. Aliyyi Hussein sobaan shira adda addaatiin ragaa itti baasuudhaaf qophaa'anii jiranii kanammoo uummata keenya dura dhaabbatee shirri kun akka hin mijoonneef akka hin milkoofneef kan godhu nuhuma jechuudha. Nuhuma uummatuma Aliyyi Hussein Oromoodhaaf jecha hidhame Aliyyi Hussein Oromoodhaaf jecha roorrifamaa jira. Kana gartee dhumaa jiru nuhiif jecha dhumaa jiranii kanammoo nuhi dura dhaabbannee wanni kun hin ta'u jennee balaaleffatuu qabna warra waan kana godhuudhaaf itti deemu jiru akka itti dhihaataniin yaa obboleessa kiyya obboleessa aagiraa irraa dhaabbadhu ragaa sobaa ittiin bahin boru sitti bahama yoo ati har'a isatti ragaa baate yoo ati har'a sobaan isatti ragaa baate boru sitti bahama kana biyya keetii itti bahi garuu saba Oromoo kan hunda gantee warra aangoo harkaa qabdu gartee nama 10 jettee nama 100 gantee nama 1,000 gantee wanni sitti mi'aawu tokko hin jiru wanni sitti tolu tokko hin jiru lakki yaabbo kijibaan ummata keenya hin fiqisiisinaa kijibaan ummata keenya hin gartee hin hiisisinaa lakkisaa guyyaan kun hin darba wanni kun irraa rakkoo sirraan gaha yoo fira qabaate fira isaatti hima yoo abbaa qabaate abbaatti hima yoo warra qabaate warra isaatti himadha waan kana nurraa dhaabbadhu jedhaani irraa dhaabbadhu sitti himaa jirra boru hin salphatta kijibaan nama keenya hiisisuurraa deebihaadha lubbuu namoota du'aa jiran kanaa nama itti gaafatamu kalee shabakaarraa hin bahee nama itti gaafatamu warra har'a aangoo qabatee biyya keessa bulchaa jiru jechuudha. Nami dhiiga ilmaan Oromoo lubbuu ilmaan Oromoo akkanatti du'aa jiran nama itti gaafatamu isin tahuu biyya kaatii yoo rabbi sodaata yoo rabbi isin qajeeshe deebi'a. Kana alatti nuyi waan isin jennu tokkollee hin qabnu. Isin arrabsuus hin barbaannu. Isin xiqqeessuus hin barbaannu. Deebi'a. Lakkisa. Boru itti salphatanii deebi'aadha. Saba keessan isinii wayyaa. Abiyyi Ahmad gara goru wallaaleeti gizee Amaara abdatee gizee duraan nafxeenyaa abdatee har'a nafxeenyaa waan isa godhaa jirtu isumaa fi isaantu beeka. Abiyyi Ahmad Oromoo tokko abdii Oromoodhaa hin qabu. Abdii Oromoodhaa hin qabu. Abdii nafxeenyaadhaa godhatee horatee
warra isaa niitii isaadha amanee eeshuma shii ilma beeraa isaa ilma beeraa shii amaneeti alo hayye kunoo itti deebi'ee jaala kiyya dhiifama wanni dhaamtiin qabuuf gaafilanga tokko isheen ture gaafarriin darbaa gurriin darbuu jecha oromoo bara darbuuf jecha gartee akkatti obboleeyyan keenya gartee abdii biyyaa ta'an har'a nurraa wareegaman kana gartee kana dhiifama goonaaf jechuun garuu of yaadadhaa jechuun gartee namni yoo dogoggora ofirraa hubatee ummata kanaaf barbaachisu yoo dalagee gartee dogoggora darbeef ammarraa qabee dhiifama gaafate akkasi gartee garuu lubbuu qeerroo darbaa jiru kana gartee oromoonni tokkoon aanaa fi ganda isarraa barreessuudhaan bara bulchiinsa abaluu bulchaa gandaa turetti abaluu bulchaa aanaa yookiin bulchaa godinaa turetti jechuudhaan barreeffannee kaahachuudhaaf teenya shira isaan har'a nurratti jiran kana barriin darbaa gurriin darbuu of yaadadhaa of argaa qeerroon har'a gartee akkatti akka bineensatti adamsitan qeerroo makaleessa gartee isaanin maganfataa turtan isaanin daataa turtan bara biirootiin baasee gartee ummata duubatti hin deebifte san yaadadhaa jechuun hin barbaada gantoota abbaa garaatiin. Galatoome jaala kiyya dubbiin tun dubbii cimtuudha keessa huu warri amma aangootti ol ba'e kun warruma gaafa obbodiyoodha obbodiyoo fi wayyaan waliigalee nyaataa turaatee beektaa? Gujurraa agartee bisa kanaan sagalee uummataa adeemsisuun gaariidha hundinuu bakka jiru of arguu qabaa wanni har'a jaallan keenyarra gahaa jiru kun boonaa fi sirrallee inuma gahaa ammallee hordoftoota si jala jiran amma kan biyya keessaa kan biyya hundi kun kan tokko keenyan nu mudatu taa'u boru gartee alaabaa minilikee fannifannee faaruu isaanii faarfannee yoo jiraanne malee oftaanee jiraachuu akka hin dandeenye eenyumtuu baruu qaba walirratti taa ilaaluun qabu wanti doktorummaa hin barbaachisu hundinuu gartee isheen mana arabaa keessa hojjattus inni re'ee arabaa tiksu hundi keenyaa gabbaanee gartee waan kana ofirraa balaaleffatuu qabna bira dhaabbachuu qabna murtii gartee badii beekamaa jira rakkaan nurratti bahamaa jira Aliyyi Hussein dhuunfaa isaatiif jimmataa jireenya dhuunfaa isaatiif jechaa miti hawaasa Oromoo hundaaf bakka bu'ee bakka sanitti argamee saniif gartee badii takka malee dhuffaata irratti qoosu jiranii of dura ka'anii ilaaltutti jiranii kana hundi keenyayyuu gartee waan itti yaaduu qabnudha waa walirratti ilaalluu miti dhaamsiin dabarfachuu qabu kanumaa saniitu ati guyyaa guyyaan gartee hayyeeji atillee fayyaa ta'e jaala kiyya dhaamsa bareedaa dhaamsa gaarii ummataaf dabarsitee jirta kanaaf atillee galata qabdaa galati kee bilisummaa haa ta'u. hayyee galatoomi shabakaan kiyyas beektaa dadhabaadha. shabakaasaan rakkataadha. hayyee fayyaa ta'e. gaa obboleeyyan kiyyaa gaa gurbaan addaan kutee ture bilbilli isaatii shabakaatu addaan kutee turaa ta'e itti deebi'atee yaada saadhaa waan qabu waan garaa keessaa qabu dhukkuba garaa keessaa qabu hundaahuu dubbatee ummata isaa biraan gahatee jira dhaamsa isaa keessaa kanin keessaa fudhadhee ani akka mataa kiyyaatti keessaa warri biyya alaa jirrus warri biyya keessa jirrus ofuma keenya uf dagannee jirra mee wal quba haa qabaannu fakkeenya waa'ee walloo nama dubbataa jiru warri walloodha keessaa gabroofataa jala gabroofataa guddaa jala jirra akka gartee naannoo keenyaatti akka kutaa wallootti roorroo hamaa keessa jirra waa'ee walloo irratti gadi fageenya wal hordofnee guyyuudhaa waan deemaa jiru waan godhamaa jiru waan hojjetamaa jiru wal hordofnee yoo wal faana deemnee ofii keenya tokko taane bu'aa tokko inuma arganna garuu atis gama tokko nu yoo haasaa oolle namni nu dhaggeeffatu yoo hin jiraatin
namni nu hordofee yaada keenya san saba biraan hin gahin akkanumatti yoo iyyaatuma oolle bu'aa hin qabnu bu'aa argannu hin qabnu akka nama midhaan tokko osoo hin nishaahin osoo roobni hin roobin lafa kunoo ashawaa arabaa keessatti gadi naqee akkasan tahaa jira dhaamsi keenya kuni kanaaf hordoftooti kiyya wanni isinii dhaamuu barbaadu dhaamsa kiyya kana dhaamsi kiyya kuni dhaamsa Oromoo hundaati kan walloo qofaa osoo hin taane dhaamsa Oromoo maraa waan ta'eefu lafaa ka'aadha callisuun kuni eessaan nu gahaa namni callisu tokko akkam ta'uuf deema callisuun hin taatu gaafa callifameera keessaahu akka biyyaatti wanni isaan callisiise waa tokko jira mootummaan Itoophiyaa bulchaa jiru shira tokko ummata keessaahu qotee bulaa keenya baadiyyaa irratti shira guddaa itti shiree akka nami keenya waan biraa dhagahuu hin dandeenye akka nami keenya waan biraa ijaan arguu hin dandeenye godhanii hidhanii jiran jechuu nama xiqqoo warruma jawwaala guguddaa fi agartee xiqqoo takka agartee sammuun banaa ta'etu waan biyyi irra jiru quba qaba malee manguddoota keenyatti yoo bilbiltanii gaafattan haadholee keenyatti yoo bilbiltanii gaafattan waan nami itti jiru kana keessa hin jiranii akka nama jannata keessa jiruutti haasaa jiran jechuudha akka nama jannata keessa jiruutti kana kan godheenyu kaadiroota jechuudha kaadiroota warra abbaa garaadha ganda keessa yaateeti gartee feeshkaa afuuftee ummata gorfataa jirti jechuudha ummata gorfataa jirti birriin gargaarsi biyya alaarraa dhufe guutuun ummata itti bituudhaaf qopheeffatanii ummata keenya irra deemanii ummata gowwomsanii afaan hidhanii akka fedhan akkasa agartee gaala afeetoo qabu namni garuma fedhe qabee deema jechuudha gaaluma humnuma haa qabaatu wooma fedhe agartee qabaatu gaala akka gaalaatti afeetoo itti dhahanii gara fedhan qabanii deemaa jiran jechuudha. Kuni nuhi wal hubannoo dhabuudhaaf nuti tokko ta'uu dhabuudhaan nuti waliigaluu dhabuudhaan wal tuffatuudhaan wal jibbuudhaan wal hasaduudhaan walirratti shira adda addaa ofuma keenya walirratti hojjetuudhaan kuni guutuun dalagamee manguddootiin teenya kan dur goota turaatan har'a gadi gadhee namaadhaa tahanii karaa mootummaan isaan ammareen alatti shanee balleessina jedhanii warra hidhatee qophaa'ee jiru jechuu gartee qotee bulaan kana mootummaatu godhee obboleeyyan kiyya dhiyengadda osoo nami akka duriitti jiraatee dhiyengadda booraa bu'anii gartee boorkanna bu'anii akkas nama godhanii hin deebi'an turaate jechuudha. Osoo nami akka duriitti jiraate osoo nami akka gizeetti jiraate dhiyengadda harxummaa bu'anii goota keenya gartee ajjeesanii ol hin deebi'an turaate jechuudha. Namni guutuun hidhamee akka hin dubbanne godhamee mataan namaadhaa hidhamee cufamee qulfii isaa irraa fuudhanii gatanii jiran jechuudha. Itti qollofanii qulfii isaa gatanii jiran jechuudha. Bawwaatti gatanii jiran jechuudha hallayyaatti. Nami beekeetu fuudhee ofirraa agartee hin hiiku jechuudha. Furtuu ittiin agartee ittiin qollofamee jiru bantuu isaadhaa irraa guuranii bosonatti haranii jiranii nami gartee laa furtuu san barbaadee argee qulfii kana irraa hiikuu hin jiru. Qorichi isaadhaa tokkoo fi tokko. Kanaaf saba keenya bira haa gartee haa dhaabbannu waan itti jiramu kana guyyutti itti haa himnu. Guyyutti nama keenya haa gartee haa gorfannu isa mootummaa keessa jiru haa agartee haa gorfannu. Isa qotee bulaa keenya haa gorfannu. Wallaalaa keenya haa gorfannu. Ofiihis wal gorfannee wal jajjabeessinee wal faana haa deemnuuti. Kana malee dawaa biraa hin qabnu. Kanaaf warri jara mana hidhaa kee jiru irratti ragaa bahaa jirtan irraa deebi'aa irraa dhaabbadhaa isiniin kennamu isa obbolummaadha. Isa gartee obbolummaa isin gorfataa jirraa dhaabbadhaarra. Itti ragaa hin bahina. Itti ragaa hin bahina. Yoo diddan san isinumatu beeka. Kanaaf qeerroon biyya keessaa quba qabaadhaa. Bira dhaabbadhaa. Yeroo inni gartee mana murtii dhaqes waliin dhihaadhaa.
ragaa irratti bahu qoradhaa eenyu akka ta'e saniin boodatti rakkoon tokko hin jiru wal arguuf teenya tokko wal arguuf teenya tokko rabbiin karaa biyya Suudiitis haa banu ummata mana hidhaa Suudii keessa jirus kan mootummaan akkanatti isaan gadi isaan qabee akka isaan mana hidhaatii hin baane kan godhu jiruuf waa tokkoof jechuudha wanni beektanii wallaalle waa takkaafi warri biyya alaa on qaba isuma dhugaati nami biyya alaa bahee waa'ee sabaadhaa eessatti baraa biyya alaatti waa'ee namummaa isaa eessatti baraa biyya alaatti waa'ee maalummaa ofii eessatti baraa biyya alaatti inni biyya keessaadhaa isa sinii himisanii qulfiin isaadhaa itti qollofamee gatamee jira argatuu hin danda'u gaafa biyyaa bahe qofaadhani kan maalummaa ofii beeku kan maalummaa ofii baratee gaafa biyyatti deebi'e kan diina gartee kokkee qabu gaafa biyya alaatti galee jechuudha. Kanaaf mootummaan Itoophiyaadhaa wanni inni ummata Su'uud Arabiyaa keessatti mana hidhaa keessatti dararamaa jiru callisee ilaaluuf akka isaan gara biyyaa hin galle kan godhu jiruuf waa takka tanaaf jechuudha. Yoo asii gale jarri kuni nuuf hin nahanii jarri kuni warra qabsooti warra onnee qabu dhukkee nurraa kaasanii kanaa jedheeti ummata mana hidhaa Su'uudii Arabiyaa keessatti argamu itti roorrisaa jira jechuudha. Itti roorrisaa jira jechuudha. Kun immoo dhugaadha. Dhugaa gartee dhugaa jirtu jechuudha. Warri mana hidhaa keessa jiru miti kan bahara kana as bahee bahara namumti biyya isaatii gadi bahee gartee gara biyyaatti deebi'ee sheexaanaaf hin gabbaruunni. Sheexaana hin gabbaruunni. Diina jala hin buluunni. Diina jala hin bulu abadan. Diinaaf gajjedhee hin bulu. Roorroo hin danda'uunni. Maalifiini maal akka ta'e of argee jira jechuudha. Eenyu akka ta'e of argee jira. Kanaaf mootummaan Itoophiyaadhaa kan warra mana hidhaa keessa jiru itti roorrisu jiruuf kana waan beekuuf gashuufis hin jiru yoo gales namni immoo akka isaaf hin bulle beeka akka wani tokko isarratti bu'u beeka kanaaf akkana nu godhaa jira kanaaf rabbiin agartee samii fi dachii uume kuni warra mana hidhaa keessa jirus isa biyya alaatis isa biyya keessaatis rabbiin nuuf haa baasu rabbiin nuuf haa baasu rabbiin dhugaa Oromoodhaa haa baasu rabbiin guddaan kan agartee waa hunda kalqee jiru isa kan diina kanas nurratti kalqe isuma warra mana hidhaa keessatti roorrifamaa jiruu fi warra biyya alaatti mana hidhaa keessatti roorrifamaa jiru rabbiin nuu baasee gara biyya keenyaa nu haa gashu jedhaa fi du'aa godhaafi kana malee waan biraa waan goonuuf hin qabnu kanaaf mootummaan Tigraay immoo nan gasha jetteetti dhiiruma mootummaan Tigraayidhaa nan gashaa wahuma dhufuun laala jetteetti jechuudha. Gartee mootummaan Tigraay immoo waa tokko wanni beekuu qabnu mootummaan Tigraayidhaa rakkoo mataa ofiitiif. Kan akkanatti mootummaa Itoophiyaatiin akkatti wal qabe waatu jira jechuudha. Mootummaan Tigraayidhaa jaalateetii kan akkanatti qabsaa'aa jiru. Jaalateemii kan qabeenya Oromiyaa fi Amaaraarraa guure saba isaatiif har'a yeroo ammaatti sabi isaadhaa akka jirutti bilisoomee jira jechuudha. Bilisoomee waan barbaadu hunda godhanii fi jalatti hiriiranii akka fedhan tahaa jiran jechuudha. Meeshaan wanni jiru hundi achuma jira. Akka fedhan godhaa jiran jedhee agartee har'a mootummaa Itoophiyaatiif buluu hin danda'an. Yoo mootummaa Itoophiyaatiif bulan rakkootu irra gahaa kan dargi caalu kuni. Dargi xayyaaraan dhahe kun immoo achuma dhaqee akkuma ra'eetti gorra'uudhaaf taa'a silaa inni akka yaada isaatti kanaaf jarattiin gamni hin gowwomsamu kanaaf afaan Tigreetiinis agartee afaan Tigreetiinis agartee kadhata afaan Amaaraatiin hin kadhata namni isa dhaga'u hin jiru manguddoo itti erga kana qaba achi qaba namni isa dhaga'u hin jiru kanaaf isaan tokkoo fi tokko barbaadan isaan mootummaa kana hin barbaannu mootummaa balleessinee mootummaa ofii keenyaa fudhannaadha yaadi Tigraayidha har'as borus warri isaan deeggartanis isaan Itoophiyaa kana yoo barbaadan akka Eertiraatti ganaxalamanii bulan malee Amaaraan wajjin buluu hin danda'u Tigreen Amaaraa wajjin buluu hin danda'u Oromoonis Amaaraa wajjin buluu hin dandeenyu akkuman jedhe san jarri jara hin dandahamne jarri gamnaa fi gowwaa wajjin jiraatu waa hin dandahamneef kana jara kanaa waliin buluun abadan Itoophiyaa keessatti hin dandahamu. Ummati Tigraayidhaa dur galee fi
durgalee fi akkanatti hidhattee fincaan isaan baafna jedhanii qopheeffatanii taa'anii jiran. Oromoon durgowwamee waan qabu hunda isaanii kennee nadhoo ofiidhaa kennanii fi qabeenya ofii amaaraa kennanii mataa gubbaa nu baasanii har'a kan ummata keenya cafacafaa jiru jara kana jechuu har'a. Saba amaara jedhamu kana saba gartee nafxenyaa jedhamu kana amaarumatu nafxenyaa dhale. Tokkuma jarri. Nuyi dur akka naannoo keenyaatti kan beeknu amaara jechuun namuma namaaf hin yaadne jechuudha. Amaara jechuun warra aangoorra jiru jechuudha. Malee nama afaan amaaraa dubbatu osoo hin taane amaara jechuun nama namaaf hin yaadne maaliif addunyaa akka amaaraatti dhoogta jenna jechuun nuti garte. Warri keenya akkana nu barsiise. Sa'i tokko oggaa dhootte maaliif saaboo akka amaaraatti dhootte. Amaara jechuun diina jechuudha. Afaanii mitiyyuu dubbiin. Amaara jechuun kasi wajjin dhalateetu amaara ta'u amaaruma jennaan. Kasi wajjin dhalatee kan si dhashee kan immoo si dhalee amaara sirratti ta'u hin jira jechuudha. Kana akkanatti bal'isaa fudhadha. Akka namuma afaan amaaraa dubbatu gudduu agartee guutuun amaara akka hin jenne amaara jechuun namuma namaaf hin yaadne jechuudha. Nama ilma namaatiif hin yaadne kan waa takkaa hin yaadne nafxenyaa jara akkanaati jechuudha amaara jechuudha. Kanaaf Oromoo gowwomneerra lakkisaa hin gowwomnu lamata. Lakkisaa hin gowwomnu. Gowwumni kun daangaa qaba. Yaa obboleeyyan kiyya garaa laafinni daangaa qaba. Arjummaan daangaa qaba. Gootummaa qofaatu daangaa hin qabne obboleeyyan. Gadhummaanis daangaa qabdi. Namni qe'een tokko gaafa goota ta'u qaba. Wanni isa gartee goota isa godhu gaafa roorroon saba isaa bira darbee mataa isaa irra gahe gaafsan goota ta'a. Akka kana osoo hin taane roorroo saba keetirra gahaa jiru roorroo keeti. Roorroon ummata keetirra gahaa jiru roorroo kiyya. Akkasitti fudhadhuuti qophaahiiti diina ofirraa loli. Kana malee dawaa biraa waan hin qabneefu tokko taanee waliin haa deemnu. Kanaaf kan biyya Arabaa keessa jirtan shamarran teenya dargaggeessi keenya walquba haa gartee isin qabna jenneeti iyyaa jirra. Isin immoo yoo calliftanii nu laattan eenyutti mee iyyina dhiiroo? Mee eenyutti iyyiname? Yoo isin seentanii ana dhaggeeffattanii waa'ee ani agartee dabarsu kana sheer gootanii saba biraan hin geenye eenyutu dhufee sheer naa godhuu deema? Eenyutu ummata dhageessuu deema? Mee eenyume? Wal malee hin qabnu. Wal malee hin qabnu. Akkanumaan paartiidhaan wal hirtanii nuyi ummati walloo paartii hin qabnu. Nuyi ummati walloo paartii hin qabnu obboleeyyan kiyya paartii takka hin qabnu. Ummati walloodha paartiin teenya abaawoo qofa. Ishumamma shaneeyanii tana gartee tanuma qofa takkuma qabna. Abbaa fedhe jaaladhu garuu akka wallootti paartiin dhaabbatee biyya wallootiin gartee biyya walloon bilisoomta jedhee dhaabbatee jiru abaawoo qofaadha. Kanaa alatti mee paartii kami inni nuyi paartii ummataa jala yaanee ummata gandaan wal jaaree akkanumaan ofii wal nyaataa jiru jala deemnee ofii keenya inni nuyi wal qoqqoonnu kuni maali bu'aan isaan irraa argannu maali? Paartiin akka Oromootti Oromoof qabsaa'a jedhee gadi bahe paartii takka qofaadha. Sana abaa'oo qofaadha. Kan alaabaa kan agartee kaartaa ishiidhaa hanga wallootti kaartaa baafatee Oromoof qabsaa'a jedhee kan agartee gadi bahe paartii abaa'oo yookaan waboo qofaatu biyya Itoophiyaa keessatti argama. Kanaa alatti ishiin taan alaabaan ishiitis alaabaa biraa. Kaartaan isaaniitis kaartama Oromiyaa. Walloon keessa hin jiru. Kanaaf paartii jennee wal qoqqooduu dhiifnee ofii keenyaa abbaa hin qabnu. Wal taanee abbaa horannee beekaa horannee hayyuu horannee tokko taanee yoo deemne injifatuuf deemna. Hin injifatamnu abadan. Injifatuuf waan deemnuufu tokko haa taanuu marii keenya guyyutti waan irra oole waan irra bulle wal gaafannee koomeentii jalattis waan irra oolee jiru gandi kee waan irra oolee jiru barreessi quba sin dhukkubu oduu amma nama biraa gartee jala ta'e sa'a kana barreessaan keessan laayikiin keessan
dhiiroo ajaa'ibuma rabbiiti osoo namni tokko lafaa ka'ee namni hin beekne tokko namni asii isaa hin beekne tokko afaanuma oromoo dubbateedhaaf barreeffama laayikii sheer inuma maraata jechuu inni garuu waa'ee dhimma keetii dubbataa hin jiru waa'ee walloo dubbataa hin jiru waa'ee saba keetii dubbataa hin jiru waa'ee paartii arrabsuudha waa'ee nadhoo arrabsuudha waa'ee dhiira faarsuudha waa'ee immoo dhiira arrabsuudha kana ati kana immoo kana jala deemteet immoo komentii itti gootee itti barreessitee inni si quba qabuu hin danda'u jechuun si arguu hin danda'u inni kaayoo mataa ofii qabaa saniif jecha hin dubbata komentii keetuu laaluu hin danda'u. Maanni gandummaa jedhee culullee kana isaasa kanaafu kun ogaa isa akkanaa kanatu dhufee ganda keessa walloo maqaa walloo faa baafatee ummatuma walloo kana tahee kana hordoftanii kan maalummaa isaa hin beekne kan asin dhalatee isaa hin beekne kan ilma eenyu akka ta'e hin beekne yoo maqaan Ahmad ta'e yookaan Ahmad walloo jedha yoo immoo maqaan isaa walloo ta'e yookaan maalii culullee jedha dhiiroo kuni gudima akkamtu dhufee jira dhiiroo gudima akkami boo kuni kana jala yaatanii mataa ofii hin gartee hin dhukkubsina waan bu'aa isinii boosu hin qabu nuhuma wayya walumaaf nuhumatu walii dawaadha nuhumatu walii dawaadha dhokannee qabsoo geggeessaa hin jirru aduu guyyaatti qabsoo saba keenya bira dhaabbataa jirra kanaaf isinis nu bira dhaabbatanii komentii keessan itti hirmaattanii yaada keessan bilbiltanii ummata keetiif waan dhaamtu dhaamuu fi qabda kan si dhagahu yoo anarraan dhuftee gartee si dhagaha malee inni biraadhaa waa'ee walloo sii dubbataa hin jiru quba qabaadhu kana waa'ee walloo kan sii dubbataa jiru hin jiru eenyu kan waa'ee walloo nuu dubbataa jiru eenyume dhiiroo eenyu hayyuu kam inni waa'ee walloo nuu dubbataa jiru dhiiroo mee doktora kam inni waa'ee walloo nuu dubbataa jiru mee paartii kam inni waa'ee walloo nuu dubbataa jiru nuhumatu walii beekaa taanus wallaalaa taanus re'eena hammuma maalii ishii diyyana kan aannan godhattu kanaafu mee wal hin tuffannu mee wal faana deemnee saba keenya bira haa dhaabbannuuti lakkisa gorsi kuni hunduma keenyaaf ani jibbaa nama tokkoodha ilma nama tokko jibbaa isaa hin qabu nama tokko jibbaa hin qabu wanni ani jibbaa jiru maali hojii keenya jechuudha hojii keenya haa xiyyeeffannu hojii keenya gara wallootti walloo maalirra bule walloo maalirra oole sabni kiyya maalirra jira oromiyaan maalirra bule maalirra oole dura qabsoon gandaa gadi baati qabsoon ganda keessaa gadi baati mana keetii gadi baata gaafa sabaaf qassaahuudhaaf gadi baatu mana keetii gadi baata malee mana nama biraati gadi hin baatu kanaaf mana kan kee keessaa dura maaltu jira eessa maaltu eenyunni aangoorra jiru abbeeraan kiyya maalitti jira firri kiyya hoo eessa jira aangoorra jira moo hin jiru jedhaati isa aangoorra jiru bilbilaa gorfadhu yoo ufii keeti itti wallaalte kunooti bilbili asirratti dabarfadhu komeentiidhaan barreessi annan maxxansasi gadin dhiisa deebihaa jennaan hin gorfanna kanaan alatti zuma jettaniituma namuma hin taane jala oriitaniituma harka dhahuun bu'aa nuuf hin qabu wal jabeeffatuun wal gorfatuun nuhumarraa tolaa namni wal beeku lamman eenyu waliin hin jedhuu jedhan akka hiriyaa wal hin amannee san hin taanu akka nama wal beeku san haa taanuuti kana malee qoricha biraa hin qabnu kana malee qoricha biraa hin qabnu obboleeyyan dhugaa walitti himna asbaha namni har'a maal dalagadhe seenaa tokko maal dhiifadhe
maal hojjadheen addunyaa kanarraa darba jedhee yaaduu qaba malee mana tokko jaaree akkana godhee du'uu qaba hin jedhu har'a inni gartee sammuu qabu. Du'ii eenyuuf waan hin oolleefu maaliin saba kiyya biratti dhiifadhee deema. Maaliin rabbii biratti immoo guyyaan boruu hoo maaliin qabadhee deema. Tanuma lamman jechuun gartee amma barbaadu. Warrumti har'a maqaa kiristaanaa qabattee har'a maqaa amaaraa tasfaayee fi maalii baafattee kan amaararreen ummata gartee nafxanyaallee kan nutti qofachiisaa jiru shimallisii fi gartee taakkala shimallis jechuun afaan amaaraa jedhan. Ammas taakkalaa jechuun afaan amaaraa dhugaadha jechuun jara akkanaati kan immoo qabsoo Oromoo balleessee har'a aangootti ol yaa'e warra abbaan Oromoodhaa ofii isaatii abbaa Oromoo baafatee ofii waan biraa taheeti Oromoo irratti galee har'a qabsoo Oromoodhaa jilbiifachiisee ija jaamsee miila irraa ciree gurra duuchee akka fedhe godhaa jiru jara akkanaa kana jechuudha. Kunoo mee ilaala maqama isaanii ilaalame maqamti isaaniitu isinii hima. Akkuma gurbaan jaartichi amaaraa sun jedhe maqamti isaanii isinii hima jechuudha. Warruma aangoo guddaa qabee jiru kana Adaanechi jechuun afaan amaaraa. Taakkalaa jechuun afaan amaaraa. Shimallis afaan amaaraa. Maqaa amaaraa. Kanatu har'a ol yaa'ee nuyi sabboonaadha. Maalii goone akkana goone Oromoodhaaf qabsaa'aa jirra. Oromoo irratti Oromoo maal qabsaa'aa boo Oromoo irra qabsaa'aa jirani. Diina Oromoo tahanii Oromoo kunoo akka hin malle godhaa jiranii dhiiroo. Oromoo nu harkaa fixaa jiranii dhiiroo. Jara akkanaa dadhabne jechuun nuti garte kan maqaan isaaniitu aduu guyyaadhaa maqaa eenyu akka ta'e maqaan Oromoo keessa akka hin jirre jara akkanaa kanatu har'a ol yaa'ee aangoo akka barbaadetti hanga barbaadan shanjaha qabatanii hanga barbaadan hammaaratanii dhiiga ilmaan Oromoo qeerroo ilmaan Oromoodhaa cubbuu waan ilmaan Oromoo itti dhumee qabsoo fuudhee harkatti kenneefi abaabbalanii aangootti ol bahanii har'a cubbuu Oromoo irra dalagaa jiran jechuudha. Cubbuu Oromoo irratti cubbuun kun immoo deemee gaaf tokko garuma kan kee deebi'a. Oromoo walii ta'i qawwee bitadhu yaa Oromoo yaa Harargee goota turte yaa Harargee yaa Arsii maal taatan jaartiin tante waggaa akkanatti poolisiin akkanatti dhukkee irraa kaasu dullaadhaan. Har'a onnee gartee shamarran keenya onnee godhatee har'a hiriira bahee akka agartee akka fedhan godhaa jiran jechuudha irra deemanii. Odoo har'a jaarsi isaaniidhaa qawwee qabaatee hoo osoo har'a jaarsi isaadhaa xiyyiitii qabaatee hoo har'a diinni akkana hin gootu turte jechuudha. Hoolaan abbaa nagahaa qabu dumaa ala kaahee bulaa jedha. Har'a abbaa nagahaa dhabneeti akka feenetti akka feene jiraatu dadhabnee akka ofii fedhanitti gartee Oromoo bulchaa jiran jechuudha. Akka ofii fedhanitti. Isa xiqqooma takka maali jedhe fuudhanii aduu guyyaa qalanii akka re'eetti qalanii bineensa aa'aa jiran jechuudha. Kanaa olii Oromoo maal godhamuu qabare? Maal godhamuu qabare har'a? Hiriiraa miti kan agartee kan Oromoo irraa eegamu. Hiriirri abadan Itoophiyaatti hiriirri waa ta'u godhuu hin danda'u. Abiyyi Ahmad hiriiraan nama bu'uu miti. Shimallis Abdiisaa faan nama hiriiraan aangoo gadi lakkisuu miti. Taayyee amma taayyee daandaa kan faan mee taayyee mee laalaa dhiyoo mee maqama isaanii kan laalaa warra biltsiginnaa kana warra maraatee saree gartee warra maraatee saree gartee saree maraatee ta'ee jiru kuni taayyee daandaa. Taayyee afaan maaliiti kun amma? Akka amaaraa ta'e jechuun maqamti isaanii isinii hima jechuudha. Maqama isaaniitu nu beeku qabdan. Abbaan Oromoo ta'uu danda'a. Haa ta'uti. Maqama isaa kana maaliif akka maqaa kana baafatan jibbaa Oromoo irraa qaban abbichinuu jibbaa Oromoo irraa qabu maqaa Oromoo dhiisee maqaa amaaraa itti baase jechuudha. Abbaan isaaniitu. Addisuu Araggaa mee ilaalaa dhiyoo warra aangoo irra jiran kanan baana warra amma gartee qulfii uummata Oromoo sammuu itti cufe qulfii irraa guuree hare kuni jara kana jechuudha. Addisuu
afaan amaaraati jechuudha. Afaan amaaraatis hin beekna hin dubbannu malee afaan amaaraatis hin beekna. Amaara qofaatu afaan Oromoo hin beekne malee nuyi hin beekne jechuudha. Alhamdulillah hayyuudha nuyi Oromoon. Mee ilaalaa dhiiroo warra achi gubbaa taa'e san warra achi gubbaa taa'ee aangoo harkaa qabu sun maqama isaaniitu laalamee gadi fageenyaan dhiiroo warra isa maqaa Oromoo qabu warra isa maqaa Oromoo qabuu fi warra isa maqaa Islaamaa qabu aangootti ol hin baasu jarri. Aangoon ol hin baasan maaliifin warri maqaa Oromoo qabu Oromoodha akka Oromoo quuqamu waan beekaniif maqamaa sanii gala jechuudha. Warri aangoo jiru guutuun maqaan isaaniidha Taayyaachoo maqama jaraa qofaatu itti baafamee aangoo harkaa qabee ani Oromoodha jedha. Oggaa madarakiirra oli bahe afaan Oromootu hin dubbatu afaan Amaaraa dubbata ani Oromoon bakka bu'ee jedha. Warra akkanaati kan Oromoo gurguree lafarraa fixee Oromoo dhiiga ilmaan Oromooti kan roorisaa jiru jara kanaa. Har'umaan booda yaa Oromoo keessaa kan Islaama hin tahin kan amantii biraa qabdan maqaan Oromoodhaa caalaa guddataa obsaa yaa'aa kee maqaan Oromoodhaa guutuudha. Mee maqaa Oromoo ilmaan keessanitti baasa. Maqaan nun balleessina nuyi ummati walloodhaa Islaama Oromoodhaa garuu maqaa keenya akka Islaamaatti baafannee jirra. Eelaa gartee ahaayyee fi maalii gartee nu keessa hin jiru. Amaarrirree har'a gadi yaatee miidiyaa gubbaatti Oromoon ufuma isaatiifuu ufi fedhuu. Har'a ol baanii Amaara jibban malee mee maqama isaanii laalaadhaa jedhanii miidiyaa gubbaarra dubbataa jiran jechuudha. Oromoo wanni isinii dhaamoni silaa dhumne yoo bakki itti dhashan jiraate yoo bakki itti dhalan jiraate ilmaan keessan maqaa Oromoo itti baafadha. Ilmaan keessan maqaa isaanii hin balleessina. Maqaan nagartee maqaa jara kanaa itti baasinaa dhiiroo. Jara kana jibbite jettan afaaniin. Akkamiin namni maqaa jara kanaa itti baasa boo. Dhukkuba qabdan jechuudha. Dhukkuba qabdanii mee lakkisa. Oromoo taanaan Oromoo ta'i. Oromoo hin ta'u jennaan gali jedhatti achi nurra. Maqaan hin balleessinaadha. Kanuma jedhuu barbaada har'aa fi asumarratti xumuradhanii obboleeyyan kiyyaa gaa warri hanga ammaan hordofaa jirtan galatooma galati keessan bilisummaa haa ta'u kan shamarraniitis kan dhiiraatis fayyaa ta'a horaa bulaa dagaagaa waan barbaadan argadhaa akka niyaa keessanii rabbi isin haa godhu injifannoon kan uummata Oromooti injifannoon kan uummata Oromooti har'as borus waboon Itoophiyaa hin busha jaalattanii osoo hin taane dirqamaan abbaan biyyaa Oromoo waan ta'eef waboon Oromoo waan ta'eef biyya Itoophiyaa nami bushuudhaan deemu nami tokko osoo hin taane waboo qofaatu busha. Kaartattiin jaarraa abbaa gadaafaa suni kaartaan elemoo fa'aa agartee elemoo qilxuu fa'aa baasan hanga wallootti kaartaa jira. Kaartaa sun OMN irra dur dalagu turte gaafa OMN hayya bilisoomni jedhanii gaafa biyyatti galan irraa kutan jechuushi. Irraa kutanii hammuma finfinneedha waan Oromiyaa qofaadha. Dhiisanii jiranii kanaaf kaartaan Oromoodhaa irraa hin kutamtu ittis hin da'amtu qabeenyi namaa hin feenu waan keenyas hin kenninu isa keenya irratti immoo dhumnee dhabamna malee nama biraati laannee hin kenninu abadan. Kana biyya kaati taa'a adaba keessanii. Kana biyya kadhaa isiniin jechuun barbaada obboleeyyan gaa meeshaa komentii keessanis hin laalle amma kun reefuun komentiitti as bahe waa. Kanaaf yaadas namni kennatee jiru hin jiru si'aayi hanga ammaa komentii hin laalle beektaa komentii kana yeroo laalan waan biraa keessi gashaa kaan nama arrabsaa kanaaf komentiichinis hamma ammaadhaa
Eewa. Hayyeegaa obboleeyyan kiyyaa gaa fayyaa ta'aa horaa bulaa jedhee jira gaa nagaatti oolaa oolmaha gaarii yeroo ani asi gubbaatti qophaa'ee isinis as bahe isinis itti dhihaattanii hanga dhumaatti na hordofuu qabdanii ummata keessan biraa gahuu qabdanii dirqama Oromooti dirqama Oromtichaati. Dirqama sabboontuu dirqama sabboontichaati. Isinin jechuun barbaada oolmaha gaarii.